barbaadu deeggaraa abiy yookiin deeggaraa marroo ta'uu miti. Sa'aatii kanatti oromoodhaaf kan barbaachisu nagaa ta'uu barbaada. Manaa bahee nagaadhaan gara mana isaatti deebi'uu barbaada. Deeggaraa marroo yookiin deeggaraa abiy ta'uu miti. Lammaffaa irratti immoo waraanni adda bilisummaa oromoo abiyyiin kuffisuu hin danda'u. Mootummaan abiyyis waraana adda bilisummaa oromoo kuffisuu hin danda'u. Sababbiin isaa maaliidha yoo jettan, inni sunis ummata wajjin jira. Waraanni adda bilisummaa oromoos ummata wajjin jira. Mootummaanis ummata wajjin jira. Ummata gidduutti lulli gaggeeffamu yoomillee badii yoo ta'e malee nagaa hin fidu. Kanaaf sadaffaa irratti namni jalqabumaayyuu mana isaatti nagaa barbaaduu qaba. Namni mana isaa keessatti nagaa buusuu hin dandeenye biyyatti bahee nagaa buusa jedhee amantii irraan qabu. Jalqaba irratti namni hundi isaa manumatti nagaa buusuu qaba. Kanaaf mana keessatti waan disipiliiniidhaan hin guddanneef biyyattis baanee nagaa buurisinaa. Isa kanallee akkas naa qabadha. Wanti guddaan ani irratti kaasuun barbaadu sa'aatii kanatti dhugaa dubbachuudhaaf Dr. Ayyaanaa nama baay'ee jaaladhu, nama kabaju. Yeroo kanatti garuu ka oromoof barbaachisu akkuma jennee nagaan filannoon qabu. Waa'ee abbootii amantii kaasuun barbaada. Yeroo kanatti saayidii tokko qabatanii yookiin mootummaa wajjin yookiin waraana adda bilisummaa wajjin ta'anii utuu hin ta'in uummata wajjin ta'anii nagaa kana deebisuudhaaf mormuu qaban. Abbootiin amantii irra caalaan isaa ammaa callisee jira. Saayidii tokko qabatee jira irra caalaan. Yeroo kanatti isaan immoo Oromoo gidduutti nagaan akka deebi'uuf, Oromoo qofaa miti, Oromoof Itoophiyaa gargar baasnee laaluun irra hin jiraatu. Kanaaf yoo danda'ame mootummaan yoo dogongora mootummatti himaa. Abbootiin amantii kan Islaamaa, kan Pirootestaantii, kan Ortodoksii iddoo jiran irraa wal gahanii waa'ee nagaa kana labsuu danda'uun isaan irra jiraata. Humna qabus waan ta'eef, humni abbootii amantii uummata. Kanaaf utuu akkas godhanii baay'ee natti tola. Inni dhumaa immoo geggeessummaan Oromoon qabu irra caalaan isaa hundumaa miti. Irra caalaan isaa faayidaa dhuunfaa isaatiif malee faayidaa uummataa kan dursisu sun jiru. Faayidaa uummataa utuu eegsifnuuti caba keenya, rakkina keenya garaa keessatti baannee wanta uummanni keessa jiru kana dura furmaata laannaaf turre. Kanaaf geggeessaan tokko rakkina uummata irra ga'u dursa kennee fi furmaata fiduun irra jiraata. Kanaaf waan kana abbootiin amantii itti yaaduu qabanii mootummaan waraana adda bilisummaa kuffisuu hin danda'u, waraanni adda bilisummaa Oromoo mootummaa kuffisuu hin danda'u. Kanarratti walii galuu qabna. Thank you galatooma guddaa isaa nuu jiraadha. Thank you Raajii, fayyaa ta'e ulfaatu. Yaada babbareedaa kaastee, yaada sirriidha. Kana taasee buleettii keenya Birukeedhaaf fakkaata. Birukee lama jedhaawus gara dhumaatti si tursuuf kan ture garuu biziidha taanaan itti buufa. Daqiiqaa meeqatu hafaayyu dhumuudhaaf? Daqiiqaa 15. That's fine. Neega. Thank you, Ayyaana. Thank you. Abbaa Cabsaa. Abbaan Cabsaa neetworkiin kee gaarii miti. Nagaama. Silas didee si buusee Abbaa Cabsaa. Ani dubbattu Ayyaana dalagaan jira. Zarokee. Of course, go ahead. Okay. Yeah. Wanuma kana dabarsuufin dhufe daddafe. Wanni naan ijuu Ayyaana, I feel sorry
peace yokan mo no war promote godu Kenya. Some people they label us as a PP. I feel sorry wallahi dugara bin sinjama garbidan garu debi ani ummanu kunu debi ani peace Palestine ja. At the same time they say peace in Palestine but they don't say it in Oromia. So I feel sorry waroma akamit dugara bin sinja nagaya barban jachuni. Why we get labeled? Kanan sinja tokofa. I'm very frustrated. They be any the same people on Facebook everywhere. Peace in Palestine, peace there, but not in Oromia. Kanatinsim, kanatija. When Nanijo, I urge the government, Motuma, Ethiopia, Motumada, Gara Kabalisu, in Gafatas, Gafa Chajira, Garabalisani. Our political prisoner gadisani party ele siyasas akka biyetinagya malif kanagogodu motuman akka amanta arkatu amanta anqamnu trustin qamnu anjan trustisan akka uman motuma etiopiatin okanumo motuma mori oromiatin okan pp danin gafada ummata gama warana kenyemo warana bisuma oromotinimo wani tijirtan kana etifufa malifi warani tokko adunya tanarran dageñe rebe lulan ayaran biye motuma jetu ta ayaran helicopter am behe of kanne lubbu isa kanne atide munisa nage akbar badu jal maru garsisa. I give him credit kana fak gara balisani sanis ninga fatta compromise akogodan wani oromo namasaddom dura barbadu amman barbadu ta. You don't bring that at this time yero ande ma adunya akasimiti wan amasoddomak o abotin kenya wan tikani sanif kayon sun amasoddoma ture sani arra amasi jenni compromise gori mal ummat oromo dubuje. At the end of the day I wish survey oromia ke satti gone oromo no war ni barbadde ni mon barbanni o jenne ibban de bisan ummanni no war khajan mana biyala nage ambobani jolle sani wajji mcdonald nyatani jirenya bareda umfacha tatamacha oromia khesammo ibitta fedan. These are the people they saying oh we stand with the oromo people but at the same time ilmaisa yohan khadere isa isu maisa waranatin er kabiratti academy waranu barbada nuti yero amma kana khesatti oromian kabarbadu nagia hati oromo nagia barbatti nagia barbanna nagia farbadun dinamiti. So when in an isinju ittifufi I wish oga sometime you know in haye when you say an oromia rayoga fanni duguma rabbin boya nage barbadani because ani bi oromia da tebe nin da tebe lale tinjira amma da tebe tinjira wani tijurtu ittifufi oromo mo I feel sad oromo tolukiya tinga maza. At the same time when I see those hypocrites peace in Palestine but war in Oromia I feel sorry yo uguma rabbitin nagia kabar ban yo tinuti achibo da how kaju rabbinu nifida how to you know courageous that is you know processing nidu fa fedin nan yo jirat. This is my opinion namagamma chief of inju umanni oromo kehef umriti yagutu oromia ani kadagawu nagiyam injuru war after war starvation bela nage generation atufu nagiyana kajiratun barbada. So nagiyana kana halab sunja galato mi qarana kanu keti tayate. Thank you Dr. Nuruddin. Yeah worry an uncle falto kutoko kapso magodani nagarati kapsawon snijira ejeda media kanarati akuma jettetti jabatani tufufu turrara wabona riski akasifu date nagaga fabarbadu namoni makawo bowa mateni finala ba yoki mali insignia to kuka tani akabo botti haso barbadani asirratti wunnamu managa jedu ballesa gaba pp nagada jedani blabshu nagam kabiti maljechu to wabo jibbo wabo tanan male yoki wallalu ma tanan male akamitti nagan ka wabo namma kana arsatti kafalu futo demedu peace jennani kan wobote war jennani mo kan kote tani peace jennani kan ppt war jennani kan wobote de namni dubbatu wobo namajibuda nama wobo siyasa wobo ratikapsa ajiruda kakoti. So isa baye dimmatin kabaddu
namni keenya sabni keenya ballaansa callisaa isaatu taa'aa jira. Miidiyaa kana irrattiyyuu namni keenya ballaansa rumii namaayyuu galuun barbaadu taa'eema dhaggeeffatu. So inni dhaggeeffatu inni callisee suni beeka. Inni callisee suni waa qaba of garaa keessaa waan meeqa qabatee taa'a. Waan meeqa nu taajjabeera. Achuma keessan ture waan ta'eef nan beeka. Waan meeqa laallas keessatti namoonni maal akka gochaa jiran saba isaaniitiif hammam quuqamuu yaaduu fi yaadani inuma hubachaa jira. Akka dhaabaa nu hubataa nu ilaala. Akka individuali akka dhuunfaattis nu hubata nu ilaala waan ta'eef. Saba sanan waamaan immoo malee isaan wajjinan dhaabbadda akka sabaatti isa bal'aa kanaa wajjinan hojjeta malee xinnoo kana baay'ee ittiin cinqamu fayyaa taa ulfaadhaa gara fuulduraatti deemnaa bakka deemtanitti kanuma keessanidha sochii keessanidha yaada keessanidha nagaa keessanidha kan uummata keessaniiti kan ayyaanaa gootanii namni tokko akka isin ittiin himne kan ayyaanaa miti kan piipii miti kan woboo miti kan keessanidha kan saba oromooti kun kan sababni isaa yaadi isaa nagaan kan oromooti nagaan kan waaqaati. Fudhaatii deemaa dhuunfadhaa gara deemtanitti tuwiitarii irratti dhaqaati ayyaanaa fayyisaa jedhaa barbaada ayyaanaa fayyisaa jettanii gaafa barbaadani verifaayid kan ta'e akkaawuntiin koo jira ayyaanaa fayyisaa sana jalatti noowaarii ni argitu noowaar kana fi keessanis haashtaag nambar waan noowaar gootanii sheer gochuu dandeessu maal gochuu kaampeeniis ni goona kaampeenii sirriitti walitti dhufnee kaampeenii garatti goonu taargeetid kan ta'e isa ni goona. Ammaaf garuu kanuma keessanitti take it and run with it. You don't need a leader, you don't need anybody. It's not wanta maallaqni irraa bu'aan buufamu miti. This is about the people. This is a cause based. So cause keessanidha fudhadhaati figure with it. People who can do animations, who can create things, who can make arts, take and run with it. Nowhere, number one, nowhere is yours. It's not mine, it's not Ayana's, it's not Pipi, it's not Wobo. It belongs to the people. You are the people. Take it and run with it. Akka dandeessanitti bakka argitanitti maxxansa akkaawuntii keessanii fayyadama labsaa kana labsaa sagalee ta'aa deema sagalee walitti horra waan ta'eef this is yours. Number one hashtag number one no war. Number one suni sababa qabdi because marii irratti ta'anii wal biraa deemu isaanii wajjin wal qabataadha. Wal bira ta'anii achi wal biraa deemanii maaliif wal biraa deemanii gaafa jedhamu number one qabu isaan tokkoffaa godhanii kan ilaalan number one qabu. Nuummoo kan jechaa jirru noo lakkoofsi tokkoffaa kan keenyadha noowar isa jedhudha kan sabaadha isa fudhadhaa jechaarra warri asirratti jiran obsa keessaniif baay'een isin galateeffadha. Mohaammed asii achii baanjuu kazaa buruke. Mohaammed jirta? Maqaan kee Mohaammed moo Mohaammed Sayyid? Mohaammed Saani? Abbaa goola keessa namni taa'u maayini? Oromduriin goola keessaa maal gochaa jirta? Ani maaltu sokossaan jedhama goola kana? Gabaabsii qaama lama keessatti goola buyaalee keetti. Si dhagaan jira naa gola biiti rivaayizin godhaaf. Weezi isaan si dhagaan.
Okay. Fayyaa ta'e ulfaadduu gaafa si hararifachiisuu barbaadee miti garuu godaa si dhagaan jiran waan ta'eef yaaduma deeggaruu dubbatee qaanuma laallata baay'inni isaas. Thank you fayyaa ta'e numan jabaadha itti fuufnaa gara fuulduraatti akkas gaafa ta'uu buletiin keenya miimmiin mute unmute yaa'u goote inni banama jetti har'aaf garuu it's already yeroo biraan moo galta ni mari'anna fayyaa ta'e. Okay. Banju, jirta. Banjau, I'm sorry. Ahlan wa sahlan. Akkam nagaa mi fayyaala? Nagaa jirra. Naajiraadhu anis jechuudha yeroo maabaraawi miidiyaa kanarratti jechuudha haalichi jiru haala bareedaadha miti garuu duratti dhufteetiin haalicha maabaraawi miidiyaa kanarra gubbaa jiru. Qabbaneessuu keetiif Oromoodhaaf yeroo ammaa kana keessatti gaaffii hedduu akka biyyaatitti gaaffiin deebi'uu qabu jechuudha. Gaaffii san qabatteetiin bakka kanatti argamu keetiif baay'ee galatoomii. Yeroo hedduus sii barreessaan ture. Achi booda immoo yaada isin irratti haasawaa turtan waan tokko tokko jechuu barbaada akka nama tokkootti jechuudha. Haalli jiru yeroo ammaa kana keessatti haala naamusaatiin wal qabsiisee haala mootummaa fi waraana adda bilisummaa Oromoo wajjin taasiseen milkaa'uu dhabee jira osoo milkoofne jechuu haalli jiru maaliifin milkaa'uu dhabee isa jirurre wanti ifa ta'e tokko hin jiru gaaffiin tokko guddaan bira jiru kanuma jechuudha. Maaliif walii galuu dhaban isa jedhu inni tokkoffaan jechuudha. Inni lammaffaan akka nageenyi kun milkoofne namoonni mootummaa keessa jiran milli isaanii tokkochi mootummaa wajjin ta'a. Milli isaanii tokkochi waraana adda bilisummaa wajjin ta'a. Jidduu kana keessatti haati Oromoo yookiin rakkoon Oromoo keessa jiru akka furmaatan argan namoonni yaalii godhan akka jiran natti mul'ata akka nama tokkootti jechuudha. Maaliif adeemsa waraana adda bilisummaa Oromoo akka qabsootitti yoo fudhannee jennee gara jaarraa tokkootti deemaa jira gara waggaa 50 haga ammaa milkii irra jiru. Garuu namoonni waraana adda bilisummaa Oromoo keessatti akka gahii guddaa qaban akka leencoo lataa namoonni gurguddoon jechuudha yeroo ammaa kana keessatti gara mootummaatti dabalamanii boo'ichi Oromoodhaa, boo'ichi haati Oromoodhaa haa dhaabbatu lolaan jechuu adeemsi nuti itti deemaa jirru kun adeemsa nu baasuu miti jedhanii mootummaatti dabalamanii yeroo ammaa kana keessatti gaaffii qabnu haala seera qabeessa tokko wanta silaa gaaffii Oromoon gaafatu deebisiisuu qabna malee lolaan Oromoo haadha Oromoo boochisuudhaan qeerroo Oromoo yookiin qarree Oromoo ajjeesuudhaan fala tokko akka hin finne isaaniif galee jiranitti fakkaata. Namoonni gara mootummaatti dabalamu jechuudha. Ijoollee keenya amma yeroo. Baanjoo gabaabsiiti deemuuf jenna waan ta'eef yeroo biraa garuu yeroo biraa deebiseen si gasha. Inshaallah uumaa rakkoo hin qabu yoo ati biizii taate kanuma jechuu barbaada jechuu. Asillee yeroo waan hin qabneef yeroo biraatti deebi'eetiin yaada koo kennuu. Sirriitti ammaatti waan dubbachaa jirtu kun siyaasa sirriittiin xalabu qabu keessa isaa wanta ilaaluu barbaadu waan ta'eef yeroo fudhataa garuu fayyaa ta'e ruumii kanarratti dhuftee yaada kee laachuu keetiif yeroo biraa I'll make sure you come to the. Inshaallah thank you baay'ee galatoomu baay'ee sigilaatiif faxaanuu. Thank you brother. Okay. Ebu eenyudha kun? Okay nagaan ta'e okay balbala cufuu hin irraanfatiin namni biraanis akka hin galle gama sana. Okay fayyaa ta'e jirti? Bukee. Hi. Ebu akkam nagaadha? Nagaa. Last supper irra teessaarroo. I know. Lafa dining room koon jira. I like last safari sana jaalladha. Thank you. So yeah.
Hi, akkam. Yaadaki gabaab siti achi si wajji wal qabate wanta giddu kan rumi tokko keessatti aanni calluma deen dhagaa achi turre keessan turre sarratti kaasee waan tokko nan dubbatta waan ta'eef yaaduma keen dhagahu barbaada jalqaba. Yaadan hin qabu wanta ati gochaa jirtu baay'ee gaariidha. Baay'ee nama gammachiisaa itti fufiis duuba jirra. We gonna support you because it's not because of your ayyaana ijaa taate ejaa oromoo tokko taatee gadi baatee futuun ta'iini saba keenyaaf hin ta'a jaree akka nama tokkotti akka sitisima tokkotti ejaan namanuufidha. Yeroo hindumaa ammoo animmoo namoota soolishinii yeroo hindumaa rakkinni maaltu jira rakkina sana iddii argame booda garuu soolishinii maaltu jira soolishinii keessaa ammoo isa kam yoo fudhannee deemnetu gaarii ta'a kan jedhu waan tokko ingiliffaan jechuudha kan hin beeku garuu amgaachaa afaan oromoo tiraansileetan godha waan tokko moo'uudhaa fi maaliin dhabaa to win something what am I losing kan jedhu san ol bukee qabu ilaaluun jaalladha jechuudhaan. So win gochuun koo baay'ee barbaachisaadha. It could be for many factors. It could be for finance, moral, social or religion and whatever it is. Faaktarii tokko tokkoof ta'uu danda'a. Garuu gaafa waan tokko winiin godhu maal luuziin godha kan jedhu ol bukkee qabeen ilaalaa jechuudha. Kanaaf akka sabaatti kan hin jiru kokkotti namni hindumtiyyuu utuu wanta winii goonu kana maayini. Kan jedhu kan maalimmoo luuzii goonaa karaa adeemsa sana gaafa fudhannee maal luuzii gochuu dandeenya maaliin impaakti gochuu danda'a aadaadha lubbuu namaadha qabeenyadha beekumsadha kan jedhu kana namoonni hindumtuu ol bukkee qabanii gaaffii kan ol gaafatanii mataa isaanii gaafatanii akka gara fuulduraatti deeman kan hin barbaadu. Lammatammoo yeroo hindumaa biyya lafaarra gaafa jiraanne mataa keenya jijjiiruun irra jira. Mataa keenyatti baay'ee hojjechuun irra jira. Gaafa yaadni sadaffaa dhufu yaada koo yoo fudhatte malee ati karaa garee irra deemaa jirta ati dogoggorteetta jennee akka sabaatti utuu ol dhaabuu baanne utuu ol ceebbuu baanne gaariidha. Maaliif hundi keenyallee amma gaafa biyya lafaarra jiraannu kana baranneerra guddanneerra warri keenya waa baaliyuu waayinuu kennanii nu guddisaniiru. Baranneerra gaafa barannummoo maatii mataa keenyaa horree ijoolleen keenya nu caalaa akka jiraataniif iddoo guddaa akka isaan gaane ijaa barbaannuuf akka barri amma kana jirutti akkana isa 19th century 20th century utuun ta'in akka bara ammaattidha kan ijoolleen keenya akka guddatan akka jiraatan kan barbaannu kana maaliif saba keenyaaf kan hin hawwinu maaliif saba keenyaaf kan hin hawwinudha. Teeknoolojii kana of fayyadamaa jirra. We are part of the world. Why we don't want to use the choice biyyoonni ahan biraa kan fayyadamaa jiran kana. Choiziin kun gaafa nuu kennamu maaliif idduma durii dhaabbanna jenneetu mataa keenyaan mogganna jedheenidha kan yaadu. Kan biraarratti waarii dhaabuun maayini baqqaa lola dhaabuun maayini lolli koo karaa baay'eera lolli meeshaa duwwaadhaan miti biyyoonni guddatanii meeshaa akkamiidha kan har'a ol waraanaa jiranii. Maayira kan biyya isaanii keessatti hojjetamaa jiru maal qabataniitu lolaaf gadi ba'aa jiru. Nuti immoo maal qabna kan jedhu speeshaalii namoonni eeni nuti kana karaan adeemsi kuni karaa kana duwwaa raawuniif kana duwwaatu nu ta'a kan jedhamu kana jala qoraatii ilaala of aggeeffadha. Namni tokko immoo nama biraa aggeeffachuu dura kan hin jedhu akka yaada kooti namni tokko mataasaa aggeeffatee maalan barbaada gooliin koo maayini of aggeeffachuu gaafa namni tokko yaada nuu kennu noo yaada koo duwwaatu hin ta'in lakkii animmoo kun yaada koodha yaadni nama sana akkasidha. Maa irratti ol dhabnee maa irratti immoo olii galaa jirra kan jennu malee ol dhabnee irra jennee yeroo mana hindumaa ol dhabuun gaarii miti jedhee yaada ati karaatti deemaa jirtu baay'ee saba keenyaaf hin fayyada anaan baay'ee na fayyada wanta ani hin barbaadura I'm gonna stand for you waboon kan qabatee deemu jira mootummaan kan qabatee deemu jira inni waboo deeggaru saa deeggaru inni mootummaa deeggaru saa deeggaru garuu saba keenyaaf immoo maaltu ta'a ani eenyu jininnaa abbadda kan jedhu immoo hindumtillee filannoo godhate gaafa filannoo godhatan garuu jala muraati ilaala. Thank you so much. Sanumarra dubbadu daqiiqaa tokko keessatti gidduu kana sirratti arge ati achi keessa galtee namoonni ayyaanaan kana ayyaanaan sana maal jedhanii gaafa haasa'ani ati sitti dhagaame baay'ee aartee akka dubbattu naa galeera achi keessa galtee defend goota egaa namni waanuma jaallatu waanuma sapoortii godhu nama achi biratti immoo
akase gadibu awanti gadibu an biyam lafarati jira romo qofake setti e somali ke se gafa dem tu e amarake sundu make setti gadibu an jira gadibu ajechun yaade gadibu a guddisa gadibu a wanun duman gadibu an jira wanti gadibu an gafa argamu sefis gero namoni brans as ke sejiru wante fitti dagama mali fikas jedani ayana ayana ratti dulli godamu ayanan mallakana mafudate beku ayanane نيتينا مانفودا تو أيانا نه وانتفودا توين كبا أيانا سياسة نماذج جلها هاتا برجوما أبادو كتوك أهنجرو أيانا كم جتاجرو لولم كني نورها أبادو رومون دوفي ركشوك أنا كيسا كباوفي مريد أنواعي كموجدة متي سو لولن توك أجرو وانتفي أيانا لولك توك أجداني وري لول جالتني كو أنا كسي غافو قدن أما دن دامي والبرسي سورة كنافي باجي ستينارينا سيف كفاوتون تين نموني برانيس personal gafa goda mud isani it's okay don't even bother anambe as a person rakkinan kabani let me say something by the way sorry for interrupting you it's not about you bekani amma ti challenge for children day so ba eto konan beka amma de mo amran de sunan beka bidena makusu ele rabe ka jero romon mata ke ka defend go children day so mata ke du watun tai sabab laka defend go children day sunan nan beka jalamure Ani, like to be honest, I don't feel like defending you because it's not my position. And even if I do, if I believe on it, I'm okay with it. Garu wanto komona kwa like akka oromo tija chura. Mali fi oli nuban nubaka, oli mulwe chunu rajrata, oli kabaju nu rajrata, oli jala chunu rajrata. Wanto oli ngalli ratti, oli galli garafundurati demu nu rajrata akka sabati. Kun ayanaf miti yo, kin burukef miti yo, kin mo namota dabraf miti. Olu bacun rajrata baga amma biyela fa kana ke setti baraka na ke sejiru na man brau jini ko la fa o gdm ne wanta oli ngalle ratti ho janne utum oli galu wan le oli galle to kambanu malif ga fa wai sabakenya hasofnu ola rabsun rajrata wolti qesun rajrata kaba ol kabajun dirqamara namni na man kabajne sabasan kabaju namni na man jallanne sabasan jalladu salqabof jalladu edisin jall o diofin jallade wol sinin jallada يوفين كباجة سينين كباجة كنافيدا مالي أغادة تشوفيتي إيه أغادة نمني أوف جالتو نمني أوف كباجو أتي كباجو أوفي كيتي قوانبر بادو نما كباجتا تلو متي أبابر غتي تفان بانتو ما بكوز نمني أكسي عربسو بربادو نمني أكسي تكون بربادو غرو نمني غافة غودة دوكي سجراتو سمود هانيسي آني غاري متي I don't deserve كجر باية psychological damage باية تو غانا ما كي نردي سانا مالغو دو deflect غودة ني باية نتيدا غاما ساني فنغدا baka babar badani gappu margatin hidama demo bargatani kubuke so kuni gafatau tinno akasdani you know yadani fi darbuda thank you so much you always contribute the best to this cause jabadu yade altukutu komo kota tibunadu gamali nannu fama torvela manu sibila aha so so yade gifti to right okay all right sababalla غلطوا ما فياتا جلتي سني ورين قجفتن نوجين وري يادك انا فدتني سوسو تشاجرتن وري كيكه كيسن نديسيتن ور دغان مان وان سنين غلي قافتني وري مو سبب سياسه رتي فلنون كو غما سياسه كو ابتني ملي كان سبا كان جتن كنا يا نان فاتفوفا ور جتنيس فياتا ورمو كو دمتو كيسن غلطوما جبادا ummanni keenya qaani fi salfi kana keessa ni ba manni keenya lolaf lola qofaniti mata no guddaa do mata biyya afrikaa kana yubadaasu daddawu mata bifama da wante fi sa tinne su barbaadan ganduma tinu gal su barbaadan qodamo amanti tinu gal su barbaadan wari sammu tinno qabal maqaas ballatani callu madani media kana ratti bobokisan sani ni daggeefatina beetu sin romon malakati كانوا في فيتي كان على غافي يو اكمكتي بيت وانتف والبرت ابدا سبكي ستومسا سبكي سن غددو كيسا باشو داف حركه والقبدني نملكوفنا فياتا الفادا رفمغا